Kabajaa fi ulfina takkaa ilmi namaa argatee hin beekne ilaa qiyaami saa'ati, guyyaa qiyaamaallee Rabbi sitti haa uffisu. Wallaahi, badhaasni kun gubbaan isaa badhaasa ta'ullee keessi isaa ba'aadha. Gubbaatu badhaasa malee keessi ba'aadha. Nama akka Sheek Amiin Ibroo waggaa 30 yoo jedhan afaanitti gabaabaadha. Lafaatiin isaanii waggaa 30 miti, waggaan tokko da'waa keessatti dabarsuuf dhibdee fi rakkoo ilmi namaa dhandhamu nama hojii da'waa keessa gabba'etu beeka. Sheek Amiin Ibroo har'a urgaahanii mul'atan kun dur gubatanii, rakkatanii, gaara meeqa bahanii reebi irraa isinii tuqanii jiran. Haa adabaaf galanni kun anaan hin malu jedhan malee kanaa oltu isaanii mala. Galata caaltu Rabbi jannata isaanii haa kennu. Rabbi isaan haa galateeffatu. Nama haasawa isaaniitiin daa'iin meeqa onnee godhatee, hayyummaa gonfatee, har'a Rabbi fuudhee bakka silaa maltuun fuudhee nuu kaa'e. Rabbiin illee galateeffannee, pirezidaantii federaalaa Majlisa Itoophiyaa Sheek Hajji Ibraahim illee galateeffannaa. Rabbi isaan haa galateeffatu. Nama bakka isaan malu, nama gatiin da'waa hagam gaha, gaheen du'aataa hagam geettuun galteef fuudhanii as nuu kaa'uu isaaniitiif Rabbi isaan haa galateeffatu. Yeroo takka takbiiraa naa jedhaa fi Sheek Hajji Ibraahim. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kabajaa fi ulfinni walgeettiin bareedduun har'a asii tolte tun biyya keessa irraa tolee as dhufe. Osoo biyyi akka dur waggaa 1 dura, waggaa 2 dura majlisaa fi haalli jireenya ummata Islaamaa miidhama saniin hanga har'aa jiraate, walgahiin har'aa tun akkanattillee hin bareeddu, akkanattillee hin mijooftu. Waan biyya keessaa toletu, waan biyya keessaa diriiretu, waan biyya keessaa qulqullaa'etu asitti waliin nu qabe. Walgeettii har'a fathii biyya Riyaadin eegalte tana ta biyya guutuu, addunyaa guutuu walgeettu Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsa gabaabaa takka ummata keenya galateeffadhe. Guyyaan har'aa guyyaa afraffaa moo shanaffaa keessa jirra. Galgalli hundi badhaasa, galgalli hundi kabaja, galgalli hundi saganta. Wanni kun har'a akkana bareedee mul'atu, qasriin har'a keessa dhaabbataa jirru kun amma dura lammii yookiin shacbii ummata Sucuudiitiin ala qabame natti hin fakkaatu. Li'awwali marra namni qasrii Malik Faysal keessatti, qasrii guddicha seenaa qabu, nama seenaa qabu kana keessatti, ka mallaqni isaa gatii ol'aanaan qabamu keessatti, yeroo dheeraa osoo hin taane sa'aa 24 keessatti qabe, ummata aanaa Jaarsoo kana warri seenaa hojjate naa galateeffadhaa takbiiraadhaan. Allahu Akbar! Kaleessa galgalas ummata Carcar peejii fuula haarawa, fuula kanan fakkaanne ka biroo seenaa dalaganii dabranii, achi duras manattis sagantaa guyyaa dheengadda ustaaza itti affeertanii itti nu affeertan hunda keessattis laffaatiin guyyaa muraasa keessatti bifa saniin qindaa'e dayfa rakkoo cinqaa fi akka itti qindaa'e Rabbitu beeka. Rabbi galata isinii haa galchu. Rabbiin galata isinii haa galchu. Islaamummaan amantii yeroo barbaadan uffatanii yeroo barbaadan ofirraa baasanitti. Islaamummaan uffata ka baafateetu qullaa dhaabata. Amantiin Islaamaa amantii jalqaba Rabbi ilma namaatiif filee abdii kanaa kenne, ilma namaatiif, jinnii fi malaa'ikaa. Amantii wanti adda isa godhu waan amantiin har'a addunyaa gubbaa jiru, akka qorannoon himutti amantii 10,200 oltu addunyaa gubbaa jira. Kana keessaa lakkoofsa baay'inaan kan akka addunyaatti lammaffara jiru uummata Islaamaati. Islaamni akka addunyaatti. Har'a lakkoofsa qabatamaa bara 2019 dabreen mirkanaa'e, waggaa 3 dura jechuudha. Ummata Islaamaa biliyeena 2.2tu addunyaa gubbaa jira. Allahu Akbar. Ummanni kun saayintistii beekamaa kan warroota dhiibbaa godhan warroota dhibban jedhee kitaaba barreesse. Maayikil Hert kitaaba isaa gubbatti nama 100 tarreesse. Warra seenaa hojjetee yookiin badiillee hojjetee addunyaarra dhiibbaa fide jedhee nama 100 tarreesse. 10ffaa irratti Albert Einstein kaa'e. 46ffaa irratti namticha jalqabaaf konkolaataa uume kaa'e. 6ffaa irratti Yesuus Kiristoos ka jedhaniin akka inni itti amanutti isa kaa'e. Warroota yeroo jalqabaatiif mabraatii qabsiise Toomaas Ediseen 17ffaa irra kaa'e. Ammoo namtichi amantiin isaa Islaama ta'uu dhabuu wajjin ka inni jalqabbarra kaa'ee lakkoofsa duraa irratti barreesse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Maaltu Muhammadiin gaafa kitaaba eebbisan wanni Muhammadiin itti amantu jalan deemtu, Muhammadiin tokkoffarra maaltu si geessise jennaan, waa afur lafa kaa'e. Namni Muhammadiin fakkaatu addunyaa gubbaan dhufne jedhe haka. Nabi Muhammad nabiyyii qofaa miti jedhe, hoogganaa waraanaatillee jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bulchaa biyyaatillee jedhe, biyya hoogganuu beeka. Muhammad ka dhufeef ummata Islaamaa qofaafillee miti, ummata Arabaa qofaafillee miti, addunyaa guutuu fudhate. Inni biraa, Muhammad wanti inni ijaare guddataa, dagaagaa, bareedaa buluu malee takkaa hir'atee hin beeku. Saayintistoonni dhufan kamuu saayintistii isa caalu dhufa. Goota dhufe kamuu goota isa caalu dhufa. Nama Muhammadiin waan hundaan caalu yoo fiddan, lakkoofsa sanirraa isan kaasa. Hanga jechi Muhammadiin namni caalu hin jira jettanii naa fiddanitti, Muhammad lakkoofsuma tokkoffarra ta'a jedhe sallallahu alaihi wasallam. Limaada? Sallallahu alaihi wasallam Madiinaa gammoojjii san keessa taa'ee, bara teknoolojii fi saayinsiin tokko hin jirre, waan har'a addunyaan dhaqqabdee bira geettee fi addunyaan gonkumallee dhaqqabuu hin dandeenyee fi ka ganaa addunyaan dhaqqabuu deemtu haasa'e. Takkaa bahra yaabbatee hin beeku Nabi Muhammad, garuu dukkana bahra jalaa akka saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo irratti gaggeesse, meetirii 200 bishaan baharaa keessa yoo gadi lixan, dukkana osoo namni harka isaa baasee laaluu barbaadee arguu hin dandeenyetu jira jedhe saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo gaggeesse. Nabi Muhammad Qur'aanni isarratti bu'e waggaa 1400 dura waa'ee dukkana galaana jalaa "hattaa idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa" jechuudhaan mirkaneesse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saayintistiin sun qorannoo kana fuudhee yeroo addunyaa hin raabsa jedhu, ulamaa'ni Islaamaa fuuldura dhaabbatanii, waan ati har'a waggaa 9 umriin irratti dhume kitaabni Muhammad dubbatee jedhanii lafa kaa'aniif. Namtichi maal jedhe? Yoo wanni jedhan kun dhugatti kitaaba Muhammad Qur'aanaa san keessa jiraate, dhugumatti Muhammad nabiyyii haqaati jedhe sallallahu alaihi wasallam. Qur'aana irratti saayintistoonni qorannoo takka gaggeessan, Suuratu Namli, suuraa mixii raammoo ni beektanii, Suuratu Namli jedhee Qur'aanni mixii har'a namni tuffatu bakka hin kennineef kana Suuratu Namli jedhee suuraa kaamilaa tokko buuse. Akka qorannoon himutti, kitaabni har'a addunyaa gubbaa jiru kitaaba 100,029,000, kitaaba 100,029,000tu jira. Maktabaa ardii tanaa keessa maktabaan guddaan Maktabatu Congress Ameerikaa keessatti argama. Maktabaa san keessa kitaabni waa'ee mixii haasawu qofti kitaaba 19,000tu argama. Waa'ee mixii qofa haasawa. Kitaaba 19,000 maktabaa san qofa keessatti. Garuu Qur'aanni waggaa 1400 dura jireenya mixiin qabdu boolla san keessatti waa 10n aayaa takka qofa keessatti ibse, waa 10n. Mixiin hoggansa qabaachuu, mixiin mana ijaarrachuu, mixiin jireenya akka ilmi namaa qabu. qabaachuu, mixiin humna qaama isii dachaa 25 baadhachuu humna qabaachuu isii achitti kaa'e. Fuudhaniiti dubbii raajii tokko isinii hima. حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Jechi تحطيم jedhamu Suleymaan osoo deemu waraana isaatiin laga mixii irra dhufe jedha Rabbi Suuratu Namli keessa. Mixiin takka achi ilaaltee Nabi Suleymaan agarti, mixii takkatu arge. قالت نملة, mixii takkatu arge jechuun hatta amma asitti mixiin sun dhaltuudha jedhan. Mixiin akkas jette, akka waan saayinsii himutti illee mixiin hoggansa qabdu, boolla keessa ajaja dabarsitu, mixii kormaa osoo hin taane mixii dhaltuudha jedhan. Quraanni waggaa 1400 dura lafa kaa'e. Mixiin sun achi ilaaltee Suleymaaniin agarte. يا أيها النمل, yaa ganda mixii, dafaa mana keessan gala, mana keessan galaa jette. أنذرت وأعذرت, cuzriillee keesseef Suleymaanii fi waraanni isaa osoo isin hin beekne, isin quban qabanii isin irra deeman jette. Asitti amma jechi تحطيم jedhu, لا يحطمنكم, isin macalaasti, Suleymaanii fi waraanni isaa isin macalaasaa jette hin jenne. Maal jette? لا يحطمنكم, isin caccabsa jette. Caccabsuu, mixii yoo ejjetan ni caccabdi moo macalaati? Ni caccabdi moo macalaati? Qur'aanni waggaa 1400 dura mixiin ni caccabdi jedhe. Asitti warri saayintistootaa Qur'aanni dogongoree jira jedhan. Eegaa waan jarri ta'u deeman seera dhugaa cabse jedhan. Mixii yoo irra ejjetan ni macalaati malee caccabdu jedhan. Qur'aanni immoo لأن كلمة التحطيم يطلق على الزجاج, waan caccabu irratti, birciqoo irratti, حطمت الزجاجة jedhama. Birciqoo irratti dubbatan. Boodarra qorannoodhaaf mixii irra ejjetanii fuudhanii kompiitara keessa galchanii wayita ilaalan, mixiin qaamni isii 100 keessa harki 70 qaamni isii birciqoodhaan ijaarame. الله أكبر. الله أكبر. Achi dhaabbattee intalli qorannoo san gaggeessite shahaadaa qabattee islaamummaa seente. الله أكبر. Dubbii wanni an kaasee waa'ee saayinsii fi quraanaa qorannoo addunyaa irra geetti dubbachuu osoo hin taane, islaamummaan amantii jasada dura qalbii ijaaree, girgiddaa dura dhiira ijaaree, carqii fi wayaa caala sammuu ilma namaatti xiyyeeffatee, aaya 6200 ol keessa aayaan jalqaba buute اقرأ, sammuu kee banadhu, osoo hin dubbatin dura waan dubbatu deemtu laalladhu, osoo ejjatin dura bakka ejjachuu deemtu adda baafadhu, osoo ijaarin dura maaliin ijaaruu deemte, maaliif ijaaruu deemte, akkamitti ijaartaa laalladhu. اقرأ، اقرأ. Aayaan jalqaba buute goda Hiraa keessatti isitan. Bakki ilmi namaa ittiin jijjiiramullee, bakki hawaasni ittiin jijjiiramullee, bakka ummanni awwaalame awwaala keessaa ittiin ka'ullee barumsa. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Gaafa aayaan kun buute irraa نقطة التغيير, qabxiin jijjiirama addunyaa fudhate. Nabi Muhammad nuura isa fudhatee godaa bahe. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabdu addunyaan, gaafa sahaabonni Rasuula Rabbii qoma kana Qur'aanni isaa sochoosaa ture, addunyaa kana sochoosaa turan. Gaafa Qur'aanni kun ma'naa isaatii fi hojiin isaa ardii qabatamaa irra bu'e, Ameerikaa namni jalqaba waa'ee Ameerikaa barreesse osoo namticha Ameerikaa argate hin argin dura, Al-Idruusiin waggaa 800 dura kaartaa Ameerikaa namaa lafa kaa'e. Garuu warri Awurooppaa, warri Ameerikaa, warri seenaa barreessu Ameerikaan akkuma argamte irraayyuu waggaa 400 jedha. Al-Idruusii waggaa 800 dura Ameerikaa lamaan lafa kaa'e, kaartaa Ameerikaa lamaan. في عين حمئة bakki jettu addunyaa keessa har'a Ameerikaatti argamti. Qur'aanni ardii Ameerikaa akka jirtu akeeka. Gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, Jaappaaniin gaara gubbaa baanee, gaara Nuwwaa gubbaa baanee azaannee, Hindii fi Sindii keessa deemnee laga isiirra faradoo hidhannee. Gaara Qawqaaz Eeshiyaa keessa dhaabbannee azaanne. Liibiyaa balbala cufaa turte. Toohidaan bannee Istaanbul biyya san Qur'aanni gaafa keessa keenya jiru addunyaa hunda keessa turre. Har'a sababni duubatti hafiinsaa osoo biliyeena 2.2 jennu wanni duubatti nu hambisee nu cabse, wanti walii galchuu nu dhoogge Qur'aana Rabbii lafa keenne waan silaa dura jalqaba keenya tolche. Haga wanni jalqaba ummata kana jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, hanga wanti jalqaba isii tolche aakirri isii malee aakirri isiillee toltutti wanni isii tolchu tokko hin jiru jedhe Nabi Muhammad. Namni Qur'aana dhiise jiruu isaa keessaa barakaa fuudha. Namni Qur'aana baqate maatii isaa keessaa Rabbi barakaa fuudha. Namni Qur'aana baqate ni hojjata malee hin nyaatu, hin nyaata malee hin gabbatu, hin uffata malee hin bareedu. Namni Qur'aana lafa kaa'e jidduu isaatiif jidduu Rabbii girdotu cufama. Namni Qur'aana lafa kaa'e duniyaalleen dukkana, qabriin isattillee dukkana, qalbiin isaallee dukkana. Namni Qur'aana Rabbii irraa garagalu qiraa'atan wa tilaawatan wa amalan bihi itti dalaguu fi isa qara'uu dhiise ni deema malee jasada oowwaa, qaama reeffa oowwaa jasada keessa socho'u. Ummanni Qur'aana hin qabne hanga fedhe baay'ata malee sagalee hin qabu. Ummanni Qur'aana Rabbii irraa garagale, ummanni Qur'aana Rabbii gate jireenya isaa keessaa ulfinaa fi gatii keessaa fudhama. Qur'aana yoo hin qabanne waan hunda gadi dhiifna. Nama Qur'aana qabatu Rabbi nu haa taasisu. Gara dhumaa irratti wanni isinii dhaamu, addunyaa tana dhufne, addunyaa tana gubbaa dhufuu keenya wanni mirkaneessu seenaa xiqqaattullee waa ardii tanarra keennee deemu, ashaaraa, basma, ضع بصمتك في الحياة والتاريخ. Jiruu keessa hojii akka hojjetamee kan agartee, hojii akka kaleessa hojjetamee kan agartee, ضع بصمتك, ashaaraa jiruu tee keessa ashaaraa seenaa wahii kaa'adhu. Namni osoo seenaa hin qabne duniyaa irraa gale reeffi isaallee ni ulfaata. Dhalachuu kee addunyaan ka beektu garaa haadha keetii bahuu osoo hin taane seenaa hojjetuu qofaan. Nama hedduu gaafa inni du'u wanti maqaa isaa wallaalaniif, nama garii gaafa inni du'u maqaa himtee, huccuu inni uffatu himtee, waan inni nyaatu himtee, bakka inni oolu himtee namni isa hin beeku. Gaafa inni du'u nama hedduu wallaalan qabdanii nama akkasii. Nama waan fedhan yoo isinitti himan, ebaluu tokko du'e yoo isin jedhan, waan fedhan yoo isinitti himan ka isin wallaaltan hin jiru. Nama sammaatu isa awwaale. Taariika hin qabu. Seenaa hin qabu waan isa yaadatanii. Fakkeenya Dr. Zaakir Naayik fudhaa. Rabbi umrii isa haa dheeressu, nama waggaa 54ti. Har'allee jira. Dr. Zaakirtu du'e yoo jenne kaminni jechuu barbaachisaa? Gana areeda isaa himu, huccuu inni uffatu himuu barbaachisaa? Maaliif? Seenaa qaba Abdullah. Aduun ofii ifuuf hin baane. Addeessi, jiini ofii ifuuf hin baane. Mukni of nyaachuudhaaf hin mirgu, hin margu. Horiin of dhuguudhaaf hin mirgu. Layni of dhuguudhaaf hin yaa'u. Martuu ليفيد غيره, ka biroo tajaajiluuf. Ka biroo wayta jennu ilma. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا, waan kan hunda nu uume osoo khidmaa hundaa waan hundaa Rabbi nu jala dhaabbatu, haala hunda nu mijeessu, seenaa malee ardii tanarraa galuuf hafa. Nama seenaa bareedduu hojjetee waan gaarii ardii tanarra dhiisee duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Garuu dhumarratti, yoo seenaa dalaguu dadhabde sheenaan dalagin. Yoo nama kolfisiisuu, seeqachiisuu dadhabde ilma namaa boochisin. Erga ashaaraan tee bakka gaarii si dhaquu dadhabde bakka salphinaa, bakka hamtuutti ashaaraan tee dafin. Feesbuuka har'a qabdu, Tiiktookii har'a qabdu, social media har'a qabdu. Osoo maatii haraamaa fi salphinaa fi xiqqeennaa fi ulamaa arrabsuu ta'e, waan hamtuu ta'e, uummata addaan diiguu ta'e kanumaan fayyadamtu yoo duniyaarraa deemte, namni passwordii kee beekee bakka sanii sii haqee sii qulqulleessu hin jiru. Osoo ati qabrii jirtu سيئة جارية, صدقة جارية, سيئة جارية, maasiyaa qabritti sitti yaatu, postii na tadha gootu, viidiyoo na tadha maxxansitu. Jecha har'a Facebookaa fi social media gubbatti dubbattu, wanni yeroo hedduu deddeebisee waa'ee social media kana dubbadhuuf, biyya keessarra warra biyya alaatu irra baay'ee fayyadama. Manni Itoophiyaa keessa jiru 120,000,000 keessaa nama intarneeta fayyadamu Itoophiyaan nama 8 miliyoona qofa jedhama. San keessaa inni guddaa warra ala jiru jedhama. Warri intarneetii alaa jiru waan hudduu wanti salaafuu moobaayila harkaa qaba. Social media gubbaa oola. Qaamaan baay'ee waa waliin agarreen achi gubbatti wal arga. Social mediaan immoo yeroo ammaa صار جزءا من حياة البشر. Jiruu ilma namaa irraa tokko ta'ee argamee jira. Meeshaa aduwwiin itti Islaama cabsuuf baafte nullee fuunee saba keenyaan cabsuu, diin keenyaan xiqqeessuu yoo ta'e hasa'a. Ashaaraan ati achi gubbatti dhiiftu, wanni ati achi gubbaa gadi naqi, gaafa ati qabrii dhaqxee ciifte achitti akka ibidda sitti hin qabne amanaa. Waan gaariidhaan fayyadami, jecha gaarii maxxansi, raqiibii fi atiit warri malaayikaan qeequrra namarra ta'anii waa barreessan jedhan sun waan social media gubbaa ni barreessan. Social mediaan haasawa bakka waan ta'eef numa barbaada, Rabbi ni arga. Kanaaf nama waan carraa bareedduu argatetti Islaamaaf seenaa dalagee, ulama'aaf seenaa dalagee, biyya isaatiif seenaa dalagee duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Irra deebi'uudhaan ummata magaalaa Riyaad, ummata har'a osoo hin taane, kaleessa osoo hin taane, waggaa hedduuf khayraanni isin arjoomtan, lagni khayrii isin gadi dhiiftan asii Oromiyaa keessa yaa'u, biyya hunda keessa yaa'u, gaafa rakkataan jiru ana lahaa jettanii lafaa kaatanii, gaafa miidiyaan rakkadhe jiru ana lahaa jettanii lafaa kaatanii, bara kana uummanni keenya Harargee fi Baalee fi Arsii keessaa gara Wallaggaatii fi akkasuma Gujii fi Boorana keessaa beelaan miidhame uummanni keenya bara. Jam'iyyaan takka, dhaabbanni tokko ka mallaqa buusee uummata san bira dhaabbate hin jiru isin malee. Rabbi isin irraa haa waan barana uummata keenyaa taatan mallaqa akka dhaabbata nama muraasa gara Baalee kana hojjennuu fi hamma danda'ame Arsii keessa deemaa turretti 25 miliyoona waan ta'u fuunee uummata keenya bira argine. Allahu akbar. Uummanni sun har'a ba'da Rabbiiti isiniin waan nyaatu qabdu, haati ilmaan saddeet qabdu. Kuftee mana keessatti waan nyaatu qabdee, waan uffattu qabdee keessa deemnee agarre waan uummanni keenya keessa ture. Mallaqa isin asii dayfa xururataa dalaydan fuunee biraan geenye. Mallaqni keessa warra Riyaad beelayaa bobahee garaan isaa qabbaneessitan addunyaa akhiraa Rabbi qabban isinii haa kennu. Waan ati dharraatee tarii guyyaa tokko argadhaa jettee hawwite hunda Rabbi sii haa kennu. Bakka ati hiixattee hiixattee qabuu dadhabde hunda Rabbi biraan si haa ga'u. Waan keessi kee hawwe osoo hin argatin Rabbi qabrii sin galchin. Ulamaa Riyaad, beektota Riyaad keessa jiran, Riyaad qofaa miti, warri Makkaa, warri Jiddaa, warri Madiinaa, warri Alkharjii hedduu biyya kana keessa ijoolleen teenya bakka adda addaa jiran isinuu qabdanii ijaarattanii, mana biyyaan qabdanii bitattanii, lafa biyyaan qabdanii namatti mana ijaartan, namatti makiinaa bittanii teessan immoo Rabbi haa dubbatu. Qabeenya rakkattanii biyya kana jirtanii waan silaa ulamaan kaddamtan, diiniin gadhaabdan, biyyaan ijaartan Rabbi isinii haa kennu. Barakaa takkaa ilma namaatiin kennee Rabbi isinii haa kennu. Ulfina nama takkaa uffisee beekne Rabbi isin haa uffisu. Hundi keessan galatoomaa, ulfaadhaa, irra deebi'ee جزاكم الله خيرا isinin jedhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير أستاذ موسى، تكبير، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Sagantaa gara xumuraa geessee jirti. Amma sagantaa badhaasaa jira. Sagantaa badhaasaa booda sagantaa hiraataa jira. Ijoolleen shacarqeertu xiqquu fi horii xiqquu badhaasuu barbaannaa jedhan. الله أكبر. الله أكبر. Kanaafuu adeera keenya Damiina Muhammad Daawit asitti kan nu dhiyaatu. Jaartoo Sheekh. Okay, Abdii Baabaa gaa nama inni badhaasu isaa beekaa, isumarraa dhageessifne. Yaasiin Amin. الله أكبر، تكبير. الله أكبر. Assalaamu alaikum. Nuti gawaa hedduullee osoo hin taane sagantuma kalee shayii keenya keessa sagantaa galateeffannaa ni jeessanii nutillee akka Qeerroo Carcaritti Qeerroo aanaa Jaarsoo ona Jaarsoo galatoonfachuu waan barbaanne jecha akkuma godhaa san shayii keenyaan godhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله أشاكرت سيادة سيادة. Guyyaan har'aa shaalee akkasuma barbaachisu. Namni makiinaa argate. Makiinaa sheeka qofa argate moo nu bara? Maasha Allah. Argatuun kana nu mara. Badhaasa illee numa mara. Maal jennaan nama Waaqayyoon gaariin itti gammanne, yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, ijoollee mana Jaarsootti gammanne, yaa Rabbi kiyya jara kana nu gammachiisa. Harka kee ol qabaa jiru. Isaan bichaa jarri kun immoo maal fide? Warri keenya warri Carcara. Ijoolleen tun tapha kaasanii bira taruu hin qabnu. Ijoollee tana bira taruu hin qabnu jedha. Ni badhaafna, badhaasa qabnaaf jedha. Sirrii jira moo jira? Sirrii. Mee dura nu maratti badhaasa harka ol qabaafi. Ijoollee Jaarsoo Rabbi haa badhaasu. Amiin. Jaarsoo maal goonaa adda baafnaa mi hulaan gaafa safaaraa irraa nu banamte warra hulaa sheekaa bane. Warra arjummatti hulaa nuu bane maraa Rabbi hulaa keenya haa bane. Amiin. Mee namni hasada garaa hin qabne harka baasa. Warra akkatti arjoome ilmaan Haraaritaya ijoollee Oromoo nama mara harka keessaa qaba. Namni kennaa jaraa tana hin hassanne. Namni waan Rabbi isaanii du'aayii kadhatu hin hassanne harka Rabbiin jala qaba. Yaa Rabbi, warra sheeka keenya nuu keessummeessa. Warra jara keenya kana lamaan nuu keessummeessa. Warra ulamaa keessummeessa. Yaa Rabbi, keessummaa godhuu nuu godhi. Amiin. Uf biraa yaa Rabbi nuu godhi. Amiin. Keessummummaa inda diyaafa inda Rabbil aalamiin. Amiin. Rabbi haa waffaqu. Amiin. Ijoollee Jaarsoo nama hedduutu afoosha ijaarata yookaan gartee garee waa ijaara. Gareen natiijaa duraatiin mamlakaa Su'uudiyyaa keessatti najjaate garee warra Jaarsooti jedhu. Allahu Akbar. Hin sobe moo dhuga? Garee garii wanni ijaaraniif namaan miidhuuf. Garee garii namaan buqqisuuf. Gareen tun diin dhaabde ko. Waan kana akka hin dalayne jedhan warri garee Jaarsoo madrasaa ijaaran jedhan. Sheekh akkanama. Waa hedduu ijaaran jedhan duras biyya keessatti. Isaan qofaami ijoolleen as keessa jirtu. Garee gartee sheeka keenyaan hoogganamtu garee warra Dadar. Garee immoo safaaraa ta obbooleen hoogganan. Maal maa mataarraa mul'isuu warri safaaraa? Naa qalaa hin bootti qala nan basooti. Maali isuu abuu ishee jajjabaadha kenna jajjabaadhaan jettanii ni jabaadhaan ammallee har'anii beelaa koo boochanii jechuudhaan. Giftiin isin eebbifnee mara akkanatti birrii kennaniif nama eebbisiisuun bareeda. Mee leenca harka ol qaba. Ilaagaa namuu mara isin eebbisaa dhageettanii. Isin ishee Abdi Jabbaar ol ka'ii gallaani. Takkaan harka gadi nan bifne leencoo. Mee namni harka qabu leencoo nuufu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Leencoon leenca haa ta'u. Amiin. Hawaasa ofii keessatti leenca haa ta'u. Amiin. Isa biccaa ilmaan wajji jirtu martu Muhammad Abiy himaa jira. Amiin. Harka fuula biraan hin geenye akkana godhe. Ol dabalti. Ijoollee keenya Rabbi haa tiisu. Amiin. Amma namni gadi safaramaa eebbisa jedhe maal jennaan bilxiqinnaa eebbisuudha safaraa eebbisuu. Ribootiin asee taasise kaa olii kan nama raatu Allah Islaamaati waan natti tole eebbisee waan dide abaara. Akkanuma akkanami. Rimootiin na godhuuf ta'a namni gadi bara akkana akka wayii olii ta'u. Waan an jaaladhu dubbadhu, waan an hin jaalanne hin dubbatin. Maraataa. Maal jedhan beektu? Waan jedhan dhageettanii ilmi eebbifamullee har'a eebbifama. Wanni biyya mamlakaa Su'uudiyyaa keessatti rafuu nu dhooggellee har'arraa Rabbi waa itti nu hamarra'uu Rabbi isin bira kaa'anne himanne jirta Rabbi nu himaa jira. Allahu Akbar. Himannee jirra, iyyannoo Rabbitti ol tartee jirti. Yoo daddafee uf dhaqqabe odoo ishee amiin hin deemne. Jaarsa itti ergatee gosa qaba namni martu. Jaarsa sheeka ergatee. Hawaasni naqinii neenarraa baase. Sheeka keenya Sheek Jaabiritti nama ergate, na qaqqabaa, na qabanii jiranii, an qabame. Namni Rabbi qabe Rabbi harkaan qabu. Nama zulmii dalage namni martuu hin dhoysa. Sheekotattillee odoo dheesse hima dhoysin. Jaarsillee hima dhoysa. Rabbi dhoysa. Kanaaf immoo yaa Rabbi miidhaa tana nu baasi. Ammaani ilmaan ganda laga ona Jaarsoo badhaasa isaan qopheessanii hawaasni mee akka Rabbi riskii ijoollee tanaa badhaasu namni Rabbiin kadhaaf jedhu mee ol qabi. Ijoollee Rabbi isin haa badhaasu. Jarri mee bitaa amiin jedhu. Ijoolleen ona Jaarsoo mee? Dhiiraa dubartiin mee? Wal'anni jidduu teessanii badiin isin hin tuqin. Waan gaarii waan ijji teenya itti gammaddu dalaydanii abadatti ima gammada. Dura deemaa mucoolee tanaa kana ijeen gurbaa. Dhaloota moo? Argituu jedha. Mucaa kanatu hawaasa ofiitiin deemeeti. Mucaan kun maal godhe beeki? Yaa Rabbi, mucaa kana si kennan. Yaa Rabbi, ilmaan kana si kennan. Dhiiraa dhalaan mari'atanii gurra riyaadiin tolchanii gurri isii haa ta'u. Ijoollee tana gurri haa ta'u. Hin jibbitani. Jibbite. Hin balleessine. Mee hin balleessine, daqiiqaa 5 nu kadhu ka jettan mee harka baasa. Mee jaarsonni jara sanaa eenyu fudhataa ganda kana? Sheekni ona sanii isaan kana. Sheeka dhaabata bareedaa, ka ilmii bareedaa, ka haasawa bareedaa, ni sobe moruma. Mee jaarsa keessa ni dheeratte hin. Abbaa gadaa tooroo keenya hin argita jarata. Kannintu guddisa ijoollee abboo. Abboo, jarri guddifte moo guddifte? Ijoollee tanaa wajji Rabbi haa tirfu. Kottu, itaanallee jira jira. Kottu abboo, itaana abbaa gadaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar biyya nandabina gara biyya jaarsa gadi. Beekoo fi akka achi kaayi wanni kana kaa. Maal akkanuma nutti harkisaa oolan, akkanuma deemaa duraan. Guyyaa dhaqaa guyyaa koofiyaa ofirraa fuudhanii hamtu uummatarraa isin haa bu'u. Ilmaan ona Jaarsoo, ijoollee Dadar. Mee amin jedha. Eessaa kaate ulfinni garasii jalqabamnan bakka ga'e. Odoo dorgommiin jiraatu baate kanaan bittanii isin qofa. Dardaraa sanitti hinaaftanii. Ta'an jira. Abboo, jala dura san nu eebbisaa, jala hulaa batte san. Warra gaafa safaaraa hulaa banee Rabbi haa kennu. Leencoo Rabbi haa kennu. Ilmaan teenya si maraa Rabbi haa kennu. Warra kennaa jaalattee Rabbi si haa kennu. Namni jibbellee hin dhabamu bara. Sheetichillee eega shuumame bilti qinnaa. Haalluun isa eebbiftillee bilti qinnaa jedhe. Ati odomaa jidduu tana deemtu qinnaa jedhe. Nama diin nabii kennaa gargaare maaltu irraa nu hafe? Hin gammanna moo hin gammannu? Ni gammanna. Mee Rabbii jedhi, an diinii kana gargaaraan gammadee, namni Rabbiif gammadde, namni Rabbi si argu harka ba'a. Gara rebu. Gadani. Namni ani hin gammanne bilti qinnaa kennee fi safaaraallee jettu harka ba'a. Hin baasu bara habbi. Hawaasa ofiitu hawaasa ofiitii kenna. Ilma ulfaata, zarii ulfaattu. Wallaahi bilaashan ulfeessine leencoon sheetanni warra ulamaa ulfeessaa ture, warri ollaa kiyyaa ilmaan gadam yoo as keessa jiraate. Ulamaani gurguddaan ganda isaaniitti ulfaate, waan abboonni dalaytu dalaganii Rabbi haa kabaju. Aamin hin jettu. Rabbi isin haa kabaju. Manguddoota ilmaan tana guddifte Rabbi haa kabaju. Haaji Toogoo Rabbi haa kabaju. Durataa agartee abbaa gadaa Rabbi haa kabaju. Sheeka kee Rabbi haa kabaju. Qeerroo Dadar, eenyu ka Dadar waan jedhu, abboo dura taa'aan kun waan jedhu, abboo ati gizee maraa dhiiruma bichaa nu eebbiftaa, jaartii asiin qabdu fakkaata. Waan jaartolee teenyaan dubbannee dubbiin tuni as geette tun dhiira qofaan as hin geenye jedha. Shamarrantu keessa jira, dhiira duubaan dubartii gaarii jira jedha. Dhiirti duuba dhiirti cuftu nama gaarii uf duraa qabu duubaa qabdi. Hawwata teennaallee, obboleeyyan teennaallee harka ol qabaa fi shamarran tana. Shamarran Dadar. Takaleen dhukkubdullee keessa namni makiinaa keessa jirti jedhama. Takalee dhukkubdu, yaa Rabbi, mucattii takka kalee lamaan affasharte keessa. Yaa Rabbi, fayyisi. Waan goote dheengadda gaafa safaaraa sa'aatii fidde adada utuu godhatanii waan dhibeef yaa Rabbi na haa gaafatan jette bosheen fiitan. Mee mucayyoon sun haa fayi. Dharaa Hararii mara keessa Rabbi haa fayi. Awwal arraba keessa Rabbi haa fayi. Garii isii jaarsi iyyannoo nu biraa qaba na gubde jaartiin tiyya jedhee rafuu na ta'uu miti. Haasofni isinii galee rafuu dadhabe jedhee yoo ammanatti qabu daaraa na gooti. Akka waan gatii narraa fuute jedhe Rabbi walii haa qopheessu. Mee amiin jedha. Jaartiin tee si haa jaalatu. Bara asitti yoo nama diiniin jaalatin jaartiin si cimti. Situ yookaan abbeen jaalanne, situ yookaan haateen jaalanne, namni jaartiin jibbitu kun rakkoo lama qaba. Yookaan isa Rabbiin hin jaalanne, yookaan isa haadha abbaan jaalanne, bilaasha jaartiin si jibbitu. Nama haadha abbaa, nama Rabbii isa uume jaalatu giddiin dirqama namuu jaalata. Nama haadha abbaa jaalatu dirqee namuu jaalata. Hin sodaatu. Warra Rabbiin daanyaa itti fookkale nama garii haadha abbaa inni xiqqeessinaan jaartii daaraa isa gootu itti godheera. Rabbi jaartii walii si haa araarsu. Ollaan kee haa tolu. Ammaan badhaasatu jira jedhani wanni ani mirqaanee keessa ba'e namni kalee dhukkubbu akka ilmaan keenya tahararitti namaaf jira. Yaa Rabbi nu fayyisi. Nama mataa dhukkubu jira. Nama garii arraba dhukkubaa nama arrabsurraa dhaabatuu dadhabe jedha. Mee namni arrabni si dhukkubu kan arrabni kee nama arrabsuu malee dhaabatuu dide harka baasa. Mee qophoo wanni siyaasa. Arraba keenya Rabbi haa tolchu. Abboo isin haa tolchu. Hasadarraa Rabbi nu haa tolchu. Ammaan ammoo maali maqaan garee keessan ammoo? Maali mee maali maqaa waan Waldaya Ona Jaarsoo. Mee isin marti waama. Waldaya Ona Jaarsoo. Na wajjin jedhame. Waldaya Ona Jaarsoo. Waldaya Gadar. Waldaya Gadar. Waldaya eenyu kan eenyu? Waldaya Carcar. Kaboruu waldaya eenyu? Itti baraanna. Ammaan isin mara Rabbi haa tiisu. Harka isin haa godhu. Ammaan ani tatiyya. Ijoollee wayii hidhaa jirti jedhanii nama lamaa sadii hidhaa jira jedha. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nama kenna nu baasi. Yaa Rabbi nama dhalate irra dubbii wayii itti rarra'ate mara irraa nu buusi. Yaa Rabbi kiyya ilmi dharaatu hedduman nu keessa jira. Yaa Rabbi nama nagayaa nu baasi. Ammaan taraan gara badhaasaati. Badhaasaa nutti as baya. Ani tiyya wanni futunaaf akkana jedhe. Ammallee nagaa ilmaan Harar na jala awwaadha. Ilmaan Oromoo galatoomaa, namni isin kennitaniif sheeka keenya, nama diinii kennitan, diin maraa kennitan, galatoomaa. Aamin jettan. Galatoomaa. Rabbi isin haa galatoomu. Kan dhiiraa dhalaa namni sheeka keenya baatu olumaa akalee ulfeessite. Olumaa salafa ulfeessite. Akka waan sahabaa ulfeessite, akka waan nabii keenya ulfeessite, fiixaan ta'e ulfaattu ammaan gara hadiyyaa, gara badhaasa. Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakka qabadha. Seenaa ajaa'ibaati. Ijoolleen teenya ta Carcar tan kaleessa akkasii nu gammachiifte har'a gammachuu lamataa ta abbaa keenya, sheeka keenya akkana nu gammachiisan jechuudhaani manguddoo fi sheekkaloo fi ijoollota keenya badhaasuudhaaf qophaa'anii dhufanii gammachuu lamataa Allahu Akbar jaa. Carcar sheeknitti haa qalu, sheeknitti haa qalu. Carcar sheekaas nuu kenniteetti. Kalees har'a guddoo nuu battee dedaritti aantee arra bifa kanaan dhufte jechuudha. Nama sheeka keenya nuu gammachiisee gammachuu guddoo tana fide nutis ni badhaafna jalaa nafnu jedhanii hamma maayyii jala deemna jedhanii akkasitti kan jettan. Allahu Akbar. Tokkummaa keenya Rabbi nu haa jabeessu. Biyya teenya irratti abbaa nu haa godhu. Akkuma irra jaalalaan waliin dhufite kanatti jaalalaan ganda keenya nu haa deebisu. Hamtuu nurraa haa qabu. Dhuurre. Beeksisi itti haala ta'e. Wanti kun dinkuu dinkuu isaa. Badinni badhaafamtaa bara. Ayyeegaa maashaallah amma eenyu badhaafame? Kunoot maashaallah maashaallah hoogganaa akkana badhaasaa jirti kunoo sheekni keenya laala akkanatti kan mee kottaa tarree mee kuttana mee sheekha akkana tarree galaa mee seena seena dis seena seena kaameeraa isa baasu kottaa kottaa dhurre seeni seeni sheekha akkana dhaabaa mee kaameeraan bakka takkaa irraa bu'u maashaallah ulee dhaab hundi keessanuu akkasii mee laala akkatti boonsan. Allahu Akbar. Nama Rabbii gartee diiniif jecha nama jaalate jaalala lamadaa Rabbii ja'aaf jechuudha. Rabbi isaan haa jaalatu hunduma keessanuu. Warra bifa kana fakkii tana dalagu nu haa godhu. Guutuu biyyaa warra kana bareechu nu haa godhu. Isin haa bareechu. Mee badhaasni. Badhaasni biraa waan dhufeef gara badhaasaa kan malee. Eenyu? Obboleettiin teenya Feeysaa Hassan sheekha keenya Sheekh Amiin Ibroodha badhaasa fitteefi jirti mee hamilee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekha keenyaa waa badhaasa fiddee waa warra isaanii sheekotaadhee Qur'aana fiddee kunoo kaa badhaasa Rabbi faayidaa haa kennu si haa badhaasu imaana kheyrii si haa badhaasu yoo warra qabu taate imaa eenyu warra keetiin jaalala walitti isin haa badhaasu jedha akkuma sanii wassalaamu alaikum warahmatullahi. Reefu waan dagadhe warra Jimmaa sun badhaasni sun eenyu maqaan isaa maal jedhu? Gobbee fi Gibee fi Iluu jechuudha waliin. Gaaf tokko Jimma dhaqee Shanan Gibee jechaa ture wanni dhaabbadhee Iluu Abbaa Boor dhaabbadhee Shanan Gibee jechaa oole. Nuti yoo keenya laga kana gama tokkuma ta'e isaan Saylan Iluu jedhanii. Ani immoo Shanan Gibee dubbachaa oole sadii maal ta'e.